Adaa manquunaysaa faraso haana aasaa nama haatee. Waa adiga weeyaan macaan. Pu pu pu. Ana fariso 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 fariso. Waryaahe. Fariso. Ilma kiyya. Ilmoo tiyya adaraa, amanaa, sumaa fi Rabbi irratti hin dhiise. Na dhageessaami? Suuta afaan barsiifatta. Jaalalaa walii isin fide afaan kee yoo wallaaltees, afaan kee yoo isiin hin beeynes, asiis afaan isiin beeyne, jaalalaa walii isin fide ilmoo tiyya adaraa suuta afaan barsiifatta. Atiis afaan Oromoo barsiisi, isiinis afaan Somaalee si haa barsiistu. Hooyo. Hee. Ee hooyo, irti jumaan maxaad ku leedahay inanka? May, waxba kuma lihi. Waxaan ku leeyahay yacni inantayda ammaano iyo xaji iyo xafid baan ku leeyahay. Wax yar baad afkiisa u baran. Jacayl baa isku keen keenay, soo maaha? Insha Allah guri khayr qaba waad isla waaraysiin. Insha Allah awlaad khayr qabtu yeelanaysiin. Inan kuwa saan arkayba inan wanaagsan weeyaan. Insha Allah afkiisa uu ku bari, adna afkaagaad bari, isna afkiisa uu ku bari. Insha Allah guri khayr Waan jedhan illee hin beeku. Garuu du'aa ima fakkaatti. Aamiinuma jechuun caala. Insha Allah, insha Allah. Aamin. Marka inanka ilaali. Insha Allah qofa beeke kan hunda keessa. Yani isla markuu intiisa ka soo baxo, adna intaada gudo insha Allah si khayr qabtaan. Allah sidaa baan ku leeyahay. Adna inankaygo inanta iyo xaji. Aamin. Adiga iyo iyaduba isku mid baa tihiin, labadiinuba awlaadeydaa wada tihiin. Insha Allah khayr baan ii rajeynaya. Maxaa kugu dhacay? Waaban isiloobay warkaa adaan ku moodaya, afkii baan kula jeestay. Maad arkaysaa car? Aamin. Insha Allah si khayr laa. Ee hooyo, afkaad garanaysa. Aamin. Adaan ku moodaya inuu afka garanaya moodaya. Na dhage, ilma kiyya. Ha. Waan afaanuma beektu seetiin afaan sanumaa si dubbisu jiraati. Anan gaa ammaa barooniin siin jechi jiru, ilmooti amaanaa sitti haa taatu, naaf jabeessi siin jechi jira bar. Hay, du'aa godhaan jirtu. Lakkii ifiin irraanfadhee bari ammaati yana lallaalee. Ay, qaba yeroo. Aamin. Hooy, maxaa kugu dhacay? Maad noo duceynaysaa Waa hooyo? duceynayna ka waaninayaaye bal. Haye, inaad noo duceynaysaan u Hooya, maleeya. waa la hadlayaa inankane. Anigu ma af Oromo ducadaad noo samaysay u sameynaysaan moodaya. Waa kan adna aamiin baad leedahay marka Aamiin. markaan isaga la hadlay, isla markuu adiga kula hadla aamiin buu leey. Aamiin. Ilaahay ducadiina ha inii qeybalo si wanaagsan insha Allah. Khayr baan inii rajeynaya. Hooyo, waan soconayaa ee salaamaya. Ninkan baad ku tiri inanteeda i ilaali, inanteeda waxay doonaysaa. Maa wallo lallaahi. Inanka ha iska daa wax kasta, inanka waa inan hagaagsan. Ee hooyo, dhegeyso. Iska daa. Ani ninkan waan jecel yahay. Wallo laartamu. Laa. Ma doonaysa, ma doonaysa. Ee waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso. Anigu Wallaahi ma doonaysa. Hooyadaydaa wax hadlaya. Akkami si arrabsi? Akkamitti haadha ofii tumtee yoo isiin si arrabsitu taate laan ana cafaqee si wallaahi laan. Waxba kuma odhan, waxba kuma odhan. Ninka afka ma garanayo sidaa u leeyahay waxa. Maasiin jedhaarte amma maasiin Laa, jedhaarte. ummaadii akkasii miti ilmaho. Isiin na dubbisa jirti. Walumaa galu jirra malee waan biraatii miti. Ah, waliif galaartan. Ee, waliif galu jirra, ummaatii miti. Waryaahe, hooyadeyduu socon baa inaad disho doonaysaa adigahe. War ma inaad dishaa doonaysaa hooyadeedoo meesha ka tegin? Na inanka sidaad ku leedahay? Muxuu igu leeyahay? Waxba kuma liya, inaan isdiraraynu Ee hooyo, mooyaane. ma arkisid fahankaan kugu? Maya, waa isfahanaa. Anaa jaarsa dha'uufi hin jettiin anaa Lakkii jaarsa. lakkii, si dha'uun deemtu. Ah. Uummanni kun waa na wareersee, ijoolleen tun na wareersite. Akkamii waliin dhuftan guduraa yoo afaan hin beekne? Ilma kiyya, na dhagayi. Amma an wareereetiin jira isinittutti, ni dhageessa? Wareereetiin jira, na dhagayi. Ani na laalii siin jee miti, siitti dhiisi. Hojjettuu takkaan isinii fida. Ta afaan keessa lameenuu beektu turjumaana isinittu taatu. Si galee jira. Saniifuu nagayetti adna inanteedii i dhagayso. Waadi wareerisay, maskaxdii baad ishisay, i dhagayso. Waxaa nii keen shaqaale, nin baa nii keen afkiina nii kala yani nii kala turjumaan. Waad garatay? Inanka intaaba ha la hadlin, waxna ha wareerin, afkaaga isku qabo, meeshaas ka fadhiso, wuxuu ku yidhaahdana afka ku faham. Haye Faraha hooyo kaa macaan. tuso. Haye Tamam. hooyo macaan. Maca salaama hooyo macaan. Maca salaama. Yalla. Haye. Haye. Haye hooyo macaan. Nabadgelyo. Nabadgelyo. Ilaahay nabadaa idin yeelo. Nabadgelyo Yalla, amaan yalla, hooyo. haye. Hooyo. Hooyo. Ee hooyo, i maqal. Inantaad soo diraysid Hee. inay qurux badnayn. Haye. Inay lahayn haada. Dee ma abuurkaa bedela, abuur ma bedela. Ilaahay nabadaa ku yeelo. Arkaysid. Ilaahay ku nabad yeelaan ku yidhi. Haye hooyo. Ilaahay ku Tufool xun ii soo doodo. Maya, tu afkiina fahanton baan nii Haye keeni. hooyo, hooyo Yalla, macaan. maca salaama. Maca salaama. Nama galiyo ana afaan Sumaalee hin beekne jetteeti nama galiyo jecha nama gala. Nama galiyo asuma dhaabatanii naamatan. Waryaahe. Huuno. Mankuudhessa. Lama. Kuudhessa? Waa maxay ma kuudhessa? Kuudhessa waan ati jette, waan amma ati haadha tanteetiin jette hin beeku, afaan Sumaalee hin beeku jetteeti man kuudhessa jechaa kana jettummaan sun haa dhuftu ni turjumaanessa. Waryaahe, dhageessa waryaahe. Fariiso barbaaddaashe. Iga fariiso. Ittuu naa dabalte. Farasechaan farda jechaadha. Afaan Oromoo dubbachuu sodaatte, wallaalte, afaan Sumaaleetiin as garagaltee farda naan jetta. Man kuudhessa. Ana faras, ana fi ana. Waxaaba ku yidhi ba anigu markii horeba iga fariiso. Adoo jecleen baad fadhiisatay, waa kan. Adoo jecleen baad fadhiisatay. Adoo jecleen baad fadhiisatay. Waryaahay, war maqal. Ani adaga maxaa isku kaan keenay? Jacayl weeyaan. Ka albaabka iga furbal. Albaabka la garaacayaa. Ati farda deemiitii balbala bayii deemi naan jette. Maal si godhe? Maal si godhe? Albaabka fur, inantaa timidde, inanta. Anuma. Inanta, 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 inanta. Allah. Inantaa timidde. Allah. Mana harii naan jedha. Ani. Ana kida. Ana makkuudheessa. Wallahi lee ana maafi bakka yaalattu ol ka'iiti ati farda mana harii naan jechuudha. Waryaahe, warri dhageesso, inanta. Osoo sin tumin Inanta. deemee sirraa baya, sirra mana kana xaraguu irra sirrumaa baya deemi. Way hooyyoo. Sirraa baa malee mana kana xaraguu deemi. Way hooyoy, way hooyoy. Ma jacayl baa waxaasoo dhan haya? Way hooyoy. Ma jacayl baa waxaasoo dhan ii geeya? Ahaa. Adaa bayinaan hin jenne balbala dhadhaama. Balbala dhadhamaaraa baninaan jette. Seeni. Seen. Eenyu ati? Eenyu ati? Ani hojjettuudha. Haadha jaartii keenya erge. Maallachuu beektaa? Seen. Si dubbachiisu si dhoorgaa seen. Si dubbisu. Koosse, kootu, kootu. Yaahe. Salaamu alaikum. Wacalaykum assalaam. Fiicanta. Waan iska fiicannahay. Af Soomaali maad garanaysaa? Jammaranii kunoo. Af Soomaali maad taqaantaa? Waa af Oromo? Labadii. Labada maad taqaantaa? Labadi. Ha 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 ha. Maxaad taqaantaa? Maal silaa? Waa taqaantaa? Ma ilaahay waa saan kuu dheereeyey? Ha. Qurux badanida. Ilaahay ku sameey. Ah, khalaas. Haye, haye, haye. Sawa. Soo. Alhamdulillah, jaartiin soddaatii tiyyaa sun bareedduudha. Waryaahe. Durallee bareedduu na fuute. Amma bareedduu durallee na fuute, ammallee bareedduu ajaa'ibaa tana naa ergite. Alhamdulillah. Kun ammoo hojjettuuf turjumaan illee hin taatu. Yaahe. Ayaa kuu saamaxay inaad intaa fadhiisatid? Hayya, ku farsiya. Dhulka maad fadhiisanaysaa hadde? Xaggan ma ayaa fadhiya, maad garanaysaa? Xaggan odagaygaa fadhiya, xaggan anaa fadhiya. Xaggee fadhiisanaysaa adigu? Anaa fadhiya. Xaggeedaas fadhiisanaysaa? Adaa tiri iska fadhiso, iska fadhiso. Dayaahe, nanka xagga fadhiiso. Anu xaggee fadhiistaa? Xaggee fadhiistaa anigu? Maal jiraachuu rabbi. Fadhiiso wari adiguna. Maala kaleesh kida. Fadhiiso. Lee, maalii lafa teessisaa? Mucayyoo akkana fakkaattu bareedduu looshalee man fakkaattu tana lafa teessise farisoo jettaani. Laa, farisoo, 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 farisoo. Waryaahe. Farisoo. War nabisiidaa. Farisoo. Haasaa manquureessa farisoo maala haasaa nama haateettu maala. Taa'i mucayyoo jedhe. Anaa isku keenay waxaan oo dhan. Hey. Goormaa shak. Bareetiyya, maqaan kee eenyu? Maqaa kiyya Iftuu jedhama. Oo, Iftuu jedhamta? Maasha Allah, maashoo mana keessa. Maasha Allah. Aywa. Maasha Allah, maasha Allah. Na waxaan ku yidhi dhegeyso. Muxuu kugu yidhi maasha Allah? Qurxay buu ku yidhi. Muxuu ku yidhi? May, sida ma oran. Muxuu yidhi de? Maqatii waayo ka tiri, maqaygii Iftuu maa leedan ku oran. Magacaaga waaye buu ku yidhi. Ha. Haye, kacbal shaqayso. Na i dhegeyso, waxaan ku yidhi. Anigana waxaan anigu ku yidhi waad u macnaynaysaa. Wuxuu isagu ku yidhina waad ii macnaynaysaa. Maad fahamtay? Haye, gurigana waad ka shaqaynaysaa. Annagana waad noo turjumaaninaysaa. Maad fahamtay? Mayaa, dhegeyso, waxaan ku yidhi. Iminka kac, dharka iska bedel. Aniga inankan intaan isku imanay weligeen ma sheekaysan sheekada jacayl. Iska doonayno. Waxa wax kasta waxba islama hadlin, maad fahamtay walaal macaan? Kaco, iska bedel dharkaagiyo kaale, bal waad noo macnaynaysaa aniga isaga. Maa siin jette? Haye, kac walaal macaan, war iska bedel. Farasa, farasa. Oh. Maali wanni si baastuuf maali sababbiin hin baatu mana kana taa'e. Bareedduu akka kan keetii tana mana kanaa bahuu hin qabdu. Anatu mana kanaa ba'a malee ati immoo osoo tana na goorra'ani hin baatu. Fariso, fariso. Macnaha dilaysa muxuu yidhi? Laa, ka soco, waxaa ka moodaysaa. Naa u sheegday inaan dharka iska bedel ku yidhi. Akkinaan jetti maanaan jenne, uffata kee jijjiiradhu. Jijjiiradhuuni kottuu bakka raftuu sin garsiisa, dalagaa sin garsiisa naan jette malee na ariifu miti. Ah, ada akkasii waan si ari'useet. Ishi iskabda, iskabda. Deemi, sirrii jirtaa, dhiifamaa jedhii naa jedhiin. Wuxuun kuuri iska raali noqo. Adi waa fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Ha, haye huno, waa iska socoye. Maali, hin qooqe jetti moo maali dhaarti? Qoore on qoore. Hin beela jetta moo hin qoorecha waa gogo. Dhegeyso macaan, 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 dhegeyso macaan, waxaan ku yidhi macaan. Waan kuuri, waan kuuri, waan kuuri. Ah, macaan. Waan kuuri, waan kuuri, waan kuuri. Ah, eh, waan kuuri, waan kuuri, waan kuuri. Guyyoo waan kuuri. Maali sini? Macaan, dhegeyso. Eh? Macaan. Maana dhageessu jette? Maan kuuri ana dhagoo jira fi kuuri. Macaan, dhegeyso. في كوري أنا في كوري أنا في كوري. Macaan, dhegeyso. Si dhagayaa jira haasa. Maxaan kuuri, maal jechuu jirtan? Maan kuuri. Maxaan ku yidhi macaan? Ah, maan kuuri jechaa maal jecha? Akkaan jee jechuudha. Ahaa. Ahaa. Ambar guyyuu gadi bahiitii qoraan guurii waan naan jettu si'a. Muxuu yidhi? Waxaa ka tiri adiga waxaan kuuri maxaa ka dhigan tahay? Haa, ma garanayo macaan. Waxaan ku yidhi dhegeyso baby, waxaan ku yidhi ninkani intaan isguursanay imse bilood weeyaan madaxaygu igu cunay, ani madaxiisaan ka cunay, waxba igama garanayo afkayga, aniguna afkiisa waxba kama garanay. Dhegeyso, imse bilood baan joognaa, weligay jacaylka iskumaan sheegan, weligay igama oran waan ku jecel yahay baby, anigana kama oran waan ku jecel yahay baby. Haddaan soo fadhiisto wax u sheegayo wareeriye. Macaan, Ilaahay baa isku kaa keenay, waxaad ka tiraahdaa hal mar, waxaad ka tiraahdaa baby waan ku jecel yahay. Maal jette? Waan sin jette dhageesse. Addunyaa kanarraa sumaan jibbaa. Ana. Aywa, akka ijoollee godhata, akka ijoollee xixiqqoo godhata. Ana. Haa, waa adiga weeyaan macaan. Po. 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 Ana maaluma si godhe? Akkamiin na jibbita? Ah? Ani jaarsa keetii miti, waa meeqa waliin dabarsine jedhi itti naan. Waxaan kuuri ina micaane inanka naagaa ku jecla kuma doonayo, weligay kuma doonayo, maxaa tiri? Waryaahay. Ah. Walaal, ma odageygaasaa yidhi? Haa, isaga weydii, isagaa tiri, aniga ma isagaa kuu sheegay. Walaal. Maal jette? Walaal. Walaa jetti? Ee, akkamiin walaa naan jetti? Walaan walaan si jedhiin. Si jedhiin. Walaan si jedhiin, si jaaladhee jennaan walaa naan jettaa jedhe. Inanta bilaadab ku tiri. Aniga bilaadabada? Haa. Ma anigu iga yiri bilaadabada? Ma isagaa tiri, adiga ma. Isagaa iga yiri bilaadabada? Haa, haa. Ma odagaygan maca? Haa, weydii isaga, aniga ma. Ani Baby. waxaan farsanayaa, waan turjumaanaya labadiin. Baby, anaa bilaadabada macaan? Dhegeyso walaal, waxaad ii weydiisaa ninka. Haa. Waxaad ka tiraahdaa haa. Ma adoo i jeclayn baad i guursatay? Naag sidee baad jeceshahay ka dhaw? Ii weydii walaal. Haye, waa weydiinaya. Bareeda, waan sin jette. Waan dhiiruma akka isaa arkeen beeku. Silaa bakka akka isaa kana dhiirti dhabamte. Keessaafuu yeroo na jibbisiisu. Yaa inni na hojii siree rafuu baatee siruma jala rafee jaaladha, na bira rafuu baatee. Innaa si tuffeeqe. Kana jetti. Maal irratti na jibbite? Sababni isiin na jibbite maal? Isii beeka gaanaa miti. Kun kijiba isii har'a si argiteeti malee anaaf du'uun geettu yoo an gadi bahe halkaniin guyyaa na bilbiltee manquudhessa eessa jirta naan jedhaa na ooltu. Yeroo an akkana gad ba'u naa bilbiltee manquudhessa jedhaa anumaaf quuxaa na ooltu. Hadha manquudhessaan sun eessa bade? Ku yidhi odagayga wejigiisu isbedelame, maxaa ku dhacay? Shuuf. Waxaan kuuri inankay. Inantayga waxaa kuuri, waxaan ka loobay, waxaan kuuri sariirta waxaan ka saxadho kuma doonayo. Waxaan ka doonayaa, waxaan ka inankay adiga waxaan sariirka ku saxato kuma doonayo. Waxaan ka doonayaa waxaan dhulka ka saxato ku doonayaa. Haza manquudhessa. Haza nama. Wara wara. Adaa ku moodaya afkii umbaan kula jeesta maalin kasta. Aamin. Insha Allah si khayr yaal. Afkaa garanaysid. Mankuune. Manquudhessa. Yallaa kolfina. Manquudhessa. Wallaalte afaan Sumaaleetiin as garagaltee fardanaan jetta. Manquudhessa. Ana ii. So inanta. Osoo sirtuu sirraa baya, sirraa mana kana xaraguu irraa sirrumaa baya deemu. Sirraa baa malee mana kana xaraguu deemu.